jirtani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isiniin jenna bakka jirtanitti akkuma beekamu barnootaa fi wantoota adda addaa wannoota isin gammachiisu ni qabanne dhiyaanne jirra. Kanaafuu YouTube chaanaalii keenya subscribe akka gootan isin affeerra jechaadha. YouTube chaanaalii kiyya isin galchuudhaaf YouTube keessanirra geettanii saaruka jaalalattanii jaalala akka kanatti wal argachuu dandeenya jechaadha. Yeroo kanatti askarri isinii dhufa kalas bakka diimtuu kana isii diimtuu kana agartanii akkatti tuquudhaan isii tana subscribe gootanii akkatti isinii dhufti beektee tana tuqxan. Okay? Akkasatti wal bira dhaabannu barnoota adda addaa achirraa arganna jechaadha. Barnootaa fi viidiyoota adda addaa argachuu dandeessanii viidiyoo nama bashannansiisuu akkasumas barnoota aappidhanii wantoota adda addaa isin fayyadu achirraa argattanii hadhas aappii tokko kan yeroodhaan haala yeroodhaan wal qabatee isin fayyadu keessaa warroonni badoo dalaytan yookaan qariyaa keessa dalaytan haala ofirraa ilaaluudhaan shurxaa akka of eeggattan keessaa warri darbiyaa keessa jirtan ofirraa eedan isin fayyada isiniin jedha. Appichis kinoo isa kana jechuudha. Spell vortex jedhu kana inni wanni isin fayyadu fakkeenyaaf warroonni badoo jiraadheen saaraa keessaa wal dalagaa jiraadhe yeroo qaraaraa amma bahe kana shurxaa ofirraa ilaalee jalaa dhokachuu ni danda'a. Kana walumaa galatti aappii shurxaa isin fayyadu jechuudha. Aappichi kun baay'ee isin fayyada. Shurxaa halaalatti ofirraa ilaaltanii jalaa godhuu dandeessanii qaraara kana jala ittiin tartan. Aappiin kun yeroodhaan bahe yeroo eegsisaa eeggatee bahe gara aappichaatti isin dabarsinaa yeroodha qabnu waliin isa buufachuuf ammoo pilaastoorii keessaa isin argachuu akkasumas YouTube chaanaalii jala argachuu ni dandeessanii. YouTube chaanaalii yeroo jaalalattanii subscribe gootanii jala argachuu ni dandeessanii. Liinkii jala isinii kaa'ee jira. Amma gara barumsachaatti ceena. Barumsichis isa kana. Kinoo haala kanaan laawundi geespee jira. Nuun soqaa jira jecha. Kinoo nu argachaadha. Haala kanaan ofirraa ilaaluu dandeenya jecha eessatti guddisuus dandeenya jechaadha. Bakkeessa bakki guddifnuun haala kanaan kinoo bakka diimtuu kanallee tuqina. Turuu bu'eettu tana. Bakka tana sen tuqina diimtutti yoo deebitti sirri guddifti ammallee tana garanatti akkana harkifna. Tana kinoo isinii gabbaa. Kinoo haala kanaan jecha amma mana gararraa jiru sana asitti harkifnee jalatti ilaaluu dandeenya. Haala kanniiniin kalaas ofirraa daawwatuu dandeenya jecha diinaa fi wantoota adda addaa nutti dhufan ofirraa qolachuu dandeenya. Akkuma misaayilaati jechaadha. Wantoota nu alaa badanillee haala kanaan argachuu dandeenya jechaadha. Aappicha baay'ee irraa barattan jedhee abdadha. Torban aappii zanaadhee isin bashannansiisuun haga walitti deematu nagaatti nuuf turaa. Bye.